Firraa bani jedhiin. Akkana jaa akkana jaa ni dadhabe. Mee afachu jeetuma. Mee afachu kaa jeetuma. Hoggaa firraa banuu yoo jennee hojjennaan. Calloo Show subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara. Mee eeggisa akka hordoftoota chaanaala keenya Calloo Show, mee waan nama gammachiisu takka, hibboo ta'es oduu durii ta'us, mee waan nu hubachiisu takka hordoftoota Calloo Show mee maal qabdu? Wanni nan qabu oduu duriitiin qaba. Mee hordoftoota Calloo Show kanaaf himi mee. Gaaf tokko jedhan nama sadiitu re'ee hojii qalatee mana keessatti haa nyaachuudhaaf. Ammaan tana tolchanii zeetaa bitachuudha jechuudha. Wal argatan amma magaalaatti jechuudha. Odoon affeellatin. Odoon affeellatin bara micciciranii jechuudha. Akkasitti erga gurbaa tokko deemeetiin maan tana ulee hoggaa dhaqu warri dukkaanaa jechuudha. Mee maal si safara jennaa waan safaru dhabe. Qulla dhaqe. Qulla dhaqee jarri waan safara hin qaban. Amma gaa hoggaa dhaqu afaan kiyya naa safara jeen. Hiyyummaanuu. Hiyyummaanuu. Afaan inni naqanii. Itti naqanii dhufe haa. Hoggaa dhufee ulaa dadha'u boo eenyu? Afaan yoo barate zeetaa ganna qamaa. Zeetaa ganna qamaa. Zeetaan itti safaraniif dhabnaan afaan bareedu yaanii. Wali jaabeeta. Booyoo dubbatte malee sirraan bannu eenyu jedhiin. Eegi kana taate jeetuma lafa ganna Ganna keessa. Ana anarraa bana jeen. Boo seennee hoo jennaan ni dubbadda jedhiin ganna kee. Ganna kee jedhi beekta. Boo jaamaa kuduraa. Haati wanta jeetiin immoo tokko utaalee kaa'oo. Oo nama gowwaa akkam rabbi nu argisiise jeeka. Ja'aniiti olii utaalee fi dhage. Amma olii kun hoggaa rakkoo kunis amma gaa waan safarri fide fidiyanii akkuma saniitti jechuudha. Inni ni qulluma dhaqe. Qulluma dhagee sababa fiigaadhuma dhagee bara. Saboo jarrummaan osoo darsan qabaanne loon qala. Eesh meetti hafe. Hoggaa fiigaa dhagu. Gaggatti. Amma olii kun harka irratti naa safara jeen. Safaranii. Amma olii oo jaran narraa bana jeen. Yoo nuti wajji jirra harkaanii. Amma ciru jirra nuti hin dhaqqabnu biraa bani jedheen. Firraa bani jedhiin. Akkana jaa akkana jaa ni dadhabe. Akkana ganna. Mee afachu jeetuma. Wantoonni kunis. Mee afachu kaa jeetuma. Hoggaa firraa banuu yoo jennee hojjennaan ulaan bana jeetiin ganna. Ganna reefus kun afaaniin gannage. Kun amma ganna harkaan. Jaamaa jee akka eetanaa isiifis. Oo waanuma akka nuti boo mee jeetuma kun tokkicha hafe. Tokkicha hafe ka'e. Utaalee dhaqe boo. Hoggaa utaalee dhaqu amma ulee itti waan. Kuni qulluma kute. Kuni qulluma dhaqe. Amma kana ulee wanti safaraniif. Waan wantaa takkaa jira jalaanis. Saan akka galamshishaa. Yes. Akkasii san saniif jira jalaanis hunduu isaa xiqqoo wannaami. Hundeen xiqqishee wanna. Hudduun boollo. Hudduun boollo. Kan amma hoggaatti safaraniif koobaa wanni itti safaranii sun fa'a. Wanni isaa sun guutamtee irratti hafe. Kophaa keessatti hafe. Haa keessatti hafe fa'a. Kanaan dhiisuu baadiyyeetu dhuguma. Maal dhuga inuu dhabe fa'a. Yaa Rabbii biyyee. Jalaanis ni qaba fa'a. Jalaanis ni qaba. Haa irra buusaa tanan dhiisu gama jalaatti. Gama jalaatti naa qicee jeetuma. Gara gal. Gara galchee asi qicatee. Gara galchee asi qicatee gamma. Mana dhaqe. Dhufe. Hoggaa dhufu booseetaan galma fiddee janiin. Haa gama jalaatiin ni jira. Ni jira baddee. Obbolchee. Isaan sadeen okorma Isaan koree. sadeen akkasitti. Jarri kanuma akka waliitti akkasumas zeeta dhaban. Zeeta dhabayyaa.